darbanii tuan lafa kaayan. Holqatti achi darbanii ofirraa lafa kaayan. Qumraan jedhama. Okay? Shamsanii kitaabota kana ofirraa shamsanii itti dabala. Okay. Sorry, commentiin barreessina dhiifama. Itti dabalanii irraa hirisanii kana ragaan isin agarsiisuu dandeenya. Inshaallah proogiraama qabnee yeroo tokko laaluu dandeenya jechuudha. Itti dabalanii irraa hirisanii kama dadhabee kana gara holqaa achi darban jechuudha. San booda kiristaanitiin yommuu dhufu kitaabota holqaa ba'e kaaniin kana walitti qabee qaanonaa uume. Ragaadhaan isin agarsiisa. Nama kolfisiisaa hin beekaa saniif kolfee dhiifama naa godha. Okay? Ragaan hin argitan jechuudha. So kitaabota kaaniin kana holqa keessaa walitti baasanii uummata kiristaanaa harka ture. Uummanni kiristaanaa yoom kaanonaayiz godheetiin hin qabate jettanii yommuu na gaafattan san dura uummanni kiristaanaa jaarraa tokkoffaa keessa kitaaba tokkollee itti amanaa hin turre. Okay? Kitaabni tokkollee hin barreeffamne ture. Jaarraa tokkoffaa keessatti kitaabni kamuu hin jiru. Jaarraa lammaffaa keessatti kitaabni garaagaraa barreeffamuu jalqabe. Wangeela Yohaannis, Wangeela Maarqos, Wangeela Luuqaas kan jedhu iyyuu hin jiru jaarraa tokkoffaa keessa. Wanti akkana jedhamu hin jiru. Tokkollee hin jiru. Maanuskiriptii tokkollee hin qabnu. Jaarraa tokkoffaa keessa barreeffame jedhee namni tokko ragaa tokkollee fiduu hin danda'u. Okay? Ragaan tokkollee hin jiru. Kitaabonni har'a dhufan kunniin kun jaarraa lammaffaa keessatti jaarraa lammaffaa gara sadaffaa adeemu. Yeroo awwaalaa wangeelota 48 ture gara 40 bicha 40 haga 48 ture. Jaarraa lammaffaa jaarraa sadaffaa kanneen kana keessatti wangeela afurii miti ka ture. Wangeela Maatiyoos ture, wangeela Maariyaam Magdaleetu ture, ergaa Barnaabaas ture, wantoota garaagaraatu ture. Toomaas maal kan jedhamu jechuudha. Amma Tooskofiyyuu kun kitaaba sadii moo meeqa jira? Innuu sadiitu jira. Lama gara sadiitu jira. Kan Ibraayistiin barreeffame, kun Giriikiin barreeffame karaa garaagaraatu ture. Tokkochuma keessaa kan madeessi jiru ho'i keessaa fudhatan. Afuritti keessaa galchitan. 40 keessaa gara afuritti. Kan madeessi isaan jiru. Laalanii kan Yesuus mukarratti fannifame jedhu kana qofa filatanii keessaa fudhatan. Kitaabonni 40 Yesuus fannifame hin jedha. Keessaa filatanii, okay, Yesuus kan fannifame jedhu qofa keessaa luqqisanii keessaa itti amanan. Wangeelli hafe wanta kana hin dubbatu. Okay? Taadiyaas kaanona hin qaban tureeyyu. Kaanonaayiz hin godhamne tureeyyu. Yeroo awwaalaatiif kitaabota 27 walitti qabee waggaa 378 irratti jaarraa afuraffaa gara dhumaa jechuudha. Atnaatiyos namticha jedhamu tokko. Atnaatiyos kan jedhamu tokkotu yeroo awwaalaatiif kitaabota 27 jira jedheetiniin walitti qabeef. San dura uummanni kiristaanaa matsaafota garaagaraatti amanaa turan. Warroonni awwaala jaarraa lammaffaa keessa jiru sijammar wangeelli Maatiyoos jecha rabbiiti jedhanii itti amanaa hin turan. Itti amanne akka isin amantan kanatti sagalee waaqayyooti jedhanii itti amanaa hin turre. Booda irratti walitti qabamanii kan dikileer godhan. Okay? Kuni hafuura waaqayyooti, kun hafuura waaqayyooti miti jedhanii dikileer kan godhan booda irra malee kiristaanonni awwaala jiran kitaaba qulqulluu akka isin amantan kana amanuu miti hafuura waaqayyooti jedhanii amanaa hin turre. Kana ragaadhaan proogiraama qabnee inshaallah keessanii dubbanna ustaaz awwal wajjin san booda tokko tokkoon ragaa hundaa. Biiznillah tabaaraka wa ta'ala sanni haasoyina rabbi jedhee. Achumaan wanni an jechuu barbaadu beektee kakuu haraatiin wal qabatee jechuudha. Kakuu haraadhaan wal qabatee afur qulqulluun barreeffame kan jedhame walgahii kaluu kana jaarraa 19ffaa keessa taa'ame Vaatikaan keessatti taa'ame irratti murteeffame malee wannaa keessatti hatta bara Maartin Luuser faa jiru keessatti afur qulqulluun barreeffame jedhamee yaadamaan ture. Sababa saniif inni nuyi keessaa gate. Maartin Luuser iyyuu keessa darbee wanni keessaa baaseef sababni isaadha afur qulqulluun barreeffame jedhamee yaadamaatiin hin turre. Garuu ammoo achi as jaarraa 19ffaa keessaa bara 18 wayi 48 naannoo sanaa ta'uuti Vaatikaanitti wal gaanii afur qulqulluun barreeffame haa jennu jedhanii suuqeessonni gariin isaanii morman akkasitti murteessan. Walii galatti wanni asitti ibsuu barbaade Salahanillee akka inni ibsuu barbaade isiniif ibsee kitaabni amma kiristaanni harkaa qabu kun kiristaana kitaaba qeesii wayii jaarraa afuraffaa keessa lafaa ka'ee koottaame kan addas nu jedhee jira jedhee kitaaban hedduu barreeffamee jiru keessa. Yesuus hin duune kan jedhu jira, Yesuus gabricha rabbiiti kan jedhu jira, Yesuus waaqaa miti kan jedhu jira. Kitaaban ideoloojii garaagaraatiin barreeffame keessa kanatti nu ta'a jedhee Atnaasiyoos kan jedhamu sani namti Yesuus waa walitti qabeedha.
سوجنا مو الآن يوحنس كيس نجرو كاس ناس يوسف بقى سواليت تكابي كيس يو جارة فرفا كيس تدبل الآن يوحنس فات نبي محمد عليه الصلاة والسلام وصلوا فيمبر وقام يبلا من أنو سنافي جرودا كتابا كان ولد كبتني كريستانوني كانت تهامن نكجران جيتشو ولي قالتي كتابني كون أمانتين كريستانا مجروكوني وان بارلمان تابع يوكان أموك أيسي ويدا والجه كتابا كان هاكبا نو كان حديث نو كان كذا أقول وكان أقول جدا مالي كتابا كان نبيي تندو فهمتي كتابا كان نبيي تندو فهمتي أمانتي كان نبيي تكو تندو فهمتي أمانتي نمون من أمفا ويدا كان أقول وكذا أقول جاني تطلع جنان دبتني إرجسني أمو اتديبني يجتشو إرجسني اتديبني يجتشو سبحان الله ربي إنما سالفتشيسين يا جولي كريستانا مي قرات نوانا مسراجريكا سيرت قرات دامي سينيغالتي غتا تي قرات دامي يو سو وجنتا يرو بيرا دفتين تدبته لكن وني كون صوبامتي ابدا والله صوبامتي سينا كريستانا غوتو كيسجير مچامني اسيناركا قبدان كون جارا فرافا كيسا اكفلتام جارا توكوفا كيسا مچامني ماتيوس وانجيل ماتيوس جدا منجير ماركوس كجدا منجير وانجيل لوكاس كنجدا منتور جارا لما فاكيس مكان اتبافمي جارا توكوفا كيس رغان كم ينجر رغان كم ينجر جارا توكوفا كيس وانجيلي ماتوس جراچو سادا جارا لما فاكيس مكان كونيت موغافمي لفما فودامي تمان كان اجن نجدامي تديمامي جچو ارغساي فورتامي تمانامي خلاص فجيني جرا دوني جرا غغمني جرا اولباني جرا غبوني جرا جنة سيني جرا اما چرا غبوت انجر inni kun akkasitti miti karaa jannataa karaa kanaa miti karaa namni namaa file kana sun taane karaa nabiyyi qabadhaa isinin jechuudha akkasi salah rabbiin si barakachiisu di barakadhu atilleeni amsa bariidaadha dabarsitee ibsa gaariidha nu kennite inshallah yeroo garii akkanuma si aarsoosisu barbaachisa giddimaan inshallah afaan hiikataa jira ay Martin Luther kaasnee turte nama Martin Luther kitaaba qulqulluu keessa jech maal jedhama ya Pawulos ya Yaaqoob malekta jedhamu tokkotu jira afaan Oromootiin beeku nimbe ergaa Yaaqoob jedhama ayyani kitaaba saniin galabaa jedheetiin waamama ture kitaabni kun maaliif akkas keessa galchitanaan hin beeku kitaabni kun anaaf galabaadha jedhe hansaraadha jedhee dubbatee ture kitaaba san qofaa miti akka isaan jedhan raa'ii ka jedhamu san mul'ata jedhaman itti fakkaate kitaaba mul'ata waan isillee baasee ture Martin Luther hiika ofiisaatti barreesse kan afaan Jarmatiin barreesse keessa baasee ture jedhan ergaa Yaaqoobii fi ergaa mul'ata Yohaannis arrabsaa ture malee ergaa Yaaqoob san fa'a hansaraa jedheetiin arrabsaa ture kun kan agarsiisu ummanni kiristaanaa duraanii abbaatota akka jedhaman beektuun isaanii kitaaba qulqulluu akka barbaadan godhaa turan kan barbaadan itti dabalaa kan barbaadan irraa hir'isaa turan akka barbaadanitti keessa kaayanii fi akka barbaadanitti mootuu irraa hir'isaa turan kan ummanni kiristaanaa har'a koppii godhateetiin dubbata jechuudha okay kitaabni qulqulluun parsantiin gimmaashaa ol okay parsantiin baay'een kama keessonni keessan kan duraanii itti isinii dabalan qofaadha kan keessa jiru kan keessaa gataniitiin amanallee hin jiran kana barreeffamee ture keessaa ganne jedhanii amanan kitaaba kanaa keessatti wanta kanatu jira keessaa baasnee darbinee jirra liiteraalii akkanatti amanaa turan akka barbaad akka diyaariitti jechuudha akka diyaarii jechuun dabdaabee dhuunfaa jechuudha dabdaabee dhuunfaa wanta barbaadan irratti barreeffatanii wanta barbaadan irraa dileet gootan san haala saniin itti dabalanii jalqabumayyuu bare ergaalee Yohaannis malikte ka jedhamu tokkoffaa lama andanyaa hulattanyaa sostanyaa ka jedhanii kaan kuni yoo dubbise jalqabumarraa maal jedha bara maal jedha ana jaarsa maanguddicha biraa jedha gara isa jaalatamaa ebaluutti jedha akkuma itti barreeffame akka dabdaabbee nama dhuunfaati sii galtee dabdaabbee nama dhuunfaadha maliktii jechuun kaame risaalaa akka jedhamu kan afaan Arabifaatiin yookaan ergaa jechuun xalayaa jechuun ana maanguddicha biraa gara ebaluutti jedha jalqabuma isaa jechuun bara macaafumaan isaan bira jiru kana jechuun dabdaabbee namni dhuunfaadha walii barreesse namni walitti qabeetiin kun jannata rabbii nageessa jechuun nama dhiba akka malee dabdaabbee Phaawulos fakkeenyaaf amma gaafa duraadhaa sanii macaafa qulqulluu godhadhaa jedheen barreessine inni xalayaa barreesse wal dhuungadhaa kootii kiyyanaa fidaa waan dhuunfaatu keessa jira ergaalee Phaawulos keessa gorsatu keessa jira akkana godhaa waldaa kan akkanatti qabaa dabalatan kootii kiyyanaa fidaa waaroo kiyyanaa fidaa
Kitaabban tokkollee achitti dagadhee ebaluttillee nagaa naa himi ebaluttillee akkana naa godhi roomee boqonnaa xumuraa boqonnaa 16 ammas ammoo ebaluttillee nagaa naa himi ilma ebaluttillee ebalu naa himi anillee ebalullee ni jaaladha. Waaroo fada yookaan nam tokko mirga isaati amma xalayaa barreessu mirga isaati. Phaawulos jallataadha jennee haamannu malee Phaawulos macaafa kana isinii barreesse qabadhaan jenneen kiristaanota giddiitti hin goone. Hin goone dhugaa dubbachuudha. Phaawulos qabadhaan jenneen qabadhaati itti bulaan jenneen jira kana giddiin qabadha. Inni gamsa xalayaa barreesse. Xalayaa inni barreesse lafaa fuudhaniiti qulqulluudha kalaasa fuudhu qulqulluun barreeffamtee jedhan. Badiin eenyurra jira de? Badiin eenyurra jira? Badiin kan irra jiru Phaawulos mataa isaadhaa ilaallata. Phaawulos kama ofiidhaa gaafatama malee jallinni kan isaati malee kiristaanota hin qabadhaa itti bulaan jenne. Ergaaleetti kana qabadhaa hin jenne. Badiin kan irra jiru warra dhufeetiin hafuura qulqulluun barreeffame jedhe. Dabalata fakkeenyaaf Itoophiyaa qofa keessatti jechuudha. Ortodoksiin Itoophiyaadha. Macaafota gara 7 qaban ka addunyaa keessa hin jirre kanii ofii isaaniitti qofatti amanan. Fakkeenyaaf isan keessaa Izraa Kaali addunyaa irraa kiristaanni biraa kan itti amanu hin jiru. Ortodoksii Itoophiyaa qofa itti amanu. Matsaafa Henook jedhaniin Ortodoksii Itoophiyaa qofa itti amanu. Qeesima Itoophiyaatu filatee lafa kaa'e. Asin dura beektee guyyaa tokko mucaa tokko gaafadhee maaliif isin Ortodoksiin Itoophiyaa qofti kophatti Henookiin maa fudhattanii macaafa Henook maa fudhattanii jedhee jennaan maal naan jedhe Henook Itoophiyaa waan ta'eef naan jedhe. No Itoophiyaa waan ta'eef amma kitaaba kana kanneen kitaaba qeesii Itoophiyaa malee tokkollee hin qabu amma sala. Qeesii Itoophiyaa qofatu taa'ee filatee sinigaltee koota kanaa fudhannu jedhe. Izraa Kaali illeen Ortodoksiin biyya biraatti kiristaanni addunyaa irra jiru kamutti naman. Matsaafa Henook illee kiristaanni addunyaa irra jiru kamutti naman. Ortodoksiin Itoophiyaa qofa. Itoophiyaa qofa beeka. Itoophiyaa qofa jechuun jira bara. Ortodoksiin biyya biraatu Ortodoksiin kiristaana, Ortodoksiin Gibsii, Ortodoksiin Siiriyaa jiran, Ortodoksiin Lubnaan jiran, Libaanos jechuudha. Ortodoksiin Raashiyaa jiran, Ortodoksiin Yukreen jiran, Ortodoksiin Ameerikaa keessa jiran bakka biyyoota garaagaraa keessa itti amanan kitaaba kana. Ortodoksii Itoophiyaa qofa kophatti qeesiin Itoophiyaadhaa bocee baasee erga sana ammoo kitaabuma akkanatti qeesiin Itoophiyaa bocee baase kana qabatee namni bakka jannata seennee jirra karaan jannataa karaa kana jechuu danda'a. Inni kun anaaf gaafiidha. Ufiillee haalaalan isaanillee haalaalan. Isaanillee haalaalanii rabbiin isaan akka jechu galatoomeetillee ni Salaah inshallah guyyaa biraallee akkanumatti seenneetumaan ni haasofna yoo rabbiidha inshallah yeroo qabutti rabbiin barakaa si haa godhuuti jabaadhu atillee ni warra afaan Amaarifaadhaa si eeguu jiran natti fakkaata. Afaan Amaarifaatti ilmaan dubbanne jechuu jiran se'a. Rakkoon qabu proogiraamni yeroo torbaan guutuu waan afaan Amaariffaatiin ta'eef har'a haa oolsanii. Kana fuuldura inshallah kana booda proogiraamuma kana waa'ee kitaabota uummata kiristaanaa kanneen kana haala isaan itti dabalaa turan haala isaan keessaa hir'isaa turan uummanni kiristaanaa kana hin beeku. Taariikni kitaabni isaanii keessa taree kana hin beekan. Kitaabni maal keessa akka taree isaan harka ga'e hin beekan. Akkamitti akka itti dabalaa turan hin beekan. Haala kamiin akka hir'isaa turan hin beekan. Taarika isaatii miti kama isaan harka jiru kana akka hin dubbisne kinoo ustaaz awwalnatti himaa jira. Adallam taarika isaatii miti kama isin dhufe kanallee akka hin dubbisne dhageenne. Kanaaf hin dubbisina rakkoo hin qabu. Duubarraa kaataniitiin akka seenaa isaa beektanii dhiistanii biraa baatan feena. Kanaaf inshallah seenaa isaanii sirriitti ilaalla. Kitaabni kun hafuura waaqaatiin miti ka barreeffame. Yeroo silkiin hin jirre san yeroo intarneetiin hin jirre san jaarsaaf jaartiin dabdaabee walii barreessaa turan. Wal jiran walii ergan dabdaabee xalaa walii barreessaa turanna. Wantiin kee hin bareedaa, wantiin kee guddaadhaa, wantiin kee hin bareedaa akkas jedhanii walii barreessaa turanii. Waggaa 2000 booda mootu weedduu jedhamee uummanni kiristaanaa itti amana. Kun hin oolidha tokko faratti. Wanta piraayiveetii ta'ee
gara alaa baasuun dhorkadha. Fakkeenyaaf isin amma warri amma na dhagaa jirtan uummanni kiristaanaa ka hiriyaa keessa wajjin jaalallee keessa wajjin ka walii barreessitan namni osoo isin jalaa baasee hin barbaadan. Namni hin barbaadu. Wanti piraayiveesitu jira. Kanaaf akka gara alaa bahu hin barbaadan. Namni tokkollee hin fedhu wanna kanaa kan akka jalaa bahu jechuudha. Garuu Salamoon jalaa baasaa turtan. Jaartii isaatiif barreessee gara alaa jalaa baastan. Kun immoo nooriidha. Akkana gochuu hin qabdan. Kana wedduu ka jedhamu. Ani mistira isaa baasuu caalaa wani na dhibu sii galtee. Mistira caalaa wani na dhibu akka malee. Wedduu caalu boqonnaa 8 qaba. Boqonnaa 8 keessatti maqaa Waaqayyo jiru tasuma taate keessa hin jiru. Ajabse boqonnaa 8 qaba. Boqonnaa 8 waan intala dubbata. Harmi kan kee bareedaa, harmi kan kee quruphee dhaabbattee fiigduu fakkaataa. Funyaan kan kee tulluu fakkaataa, rifeensi kan kee gaara fakkaataa. Maal jedha dabbaan kan kee maal fakkaataa, lukti kan kee kana fakkaataa. Amma waan tokko waan hambisen qabu namti. Harki kan kee fakkaataa, maddiin kan kee kana fakkaataa, kuulli ijji kan kee kana fakkaataa, ilkaan kan kee kana fakkaataa, bishaan alfaan kan kee keessa ba'u kana fakkaataa. Waan biraadha waan tokko waan hambisen qabu waan xiqqeeshuma yoo taate malee. Sini galtee